لك يا حزين فإنما صارت ليالينا به أفراحا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleewwan Islaamaa, bid'aa kutaa lammaffaa isaa qabannee walitti deebinee jirra. Mata duree bid'aa kutaa isa jalqabaa keessatti bid'aa jechuun maal akka ta'e, hiika isaa fi akkasuma ammallee bid'aan tun akka shari'aa Islaamaatti bakka lamatti, bid'aa gaarii, bid'aa gadhee jedhamee akka addaa qoodamu dubbannee waliin ilaallee jirra. Dabalata ulamaa'onni Islaamaa warri bid'aa bakka lamatti, bid'aa gadhee fi bid'aa gaarii jira jedhee nutti dabarsan kun, ulamaa'onni Islaamaa warri akkas jedhanii dubbatan hadiisota baay'ee irratti hirkataniiti, bu'uura qabu. Waan irratti hirkatanii akkas jedhan qabu. Sana keessa hadiisa tokko lama kan isaan irratti hirkatanii akka ragaatti qabatan walumaanuu ilaallee turre. Fi ammaas bid'aa tana maaliif akka bid'aa mormuun duratti hiika bid'aa barachuun, sirriitti hubachuun akka barbaachisaa ta'es kaasnee turre. Wama hundaafuu kutaa tokkoffaa warri hin caqasin yoo caqastan gaariidha. Amma nuti kutaa lammaffaa kanaan wanti nuti ilaallu, ulamaa'onni Islaamaa bid'aan bakka lamatti qoodamuu kana irratti ejjennoon isaan qaban maali isa jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Bid'aan wanta haaraa tokko argamsiisuun akka waliigalaatti balaaleeffatama moo, bid'aa tana akkuma waliigalaatti gaarii taatu gadhee taatu marte mara ishee walumaan hin danda'amu jennee mormina moo, bid'aa gaarii fi bid'aa gadhee jennee ta gaarii fudhannee tan gaarii hin ta'in gadhee mormina isa jedhu hubachuudhaaf kutaa lammaffaa kana yoo caqasne baay'ee nu gargaara. Maal ja'am? Waa'ee Umar ibn al-Khaxaabiin haa jalqabnu. Umar ibn al-Khaxaab bid'aa tana akkamitti hubatanii jiru isa jedhuun haa dabarru, haa jalqabnu mee. Hadiisa Bukhaariin kitaaba isaa keessatti gabaasee jiru sanaan jalqabna. Maal ja'am? Ibnu Shihaab ja'a. Ibnu Shihaab, jecha Ibnu Shihaab kaaseeti. Ibnu Shihaab maal jedha? فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس على ذلك. Ummanni ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam osuma ummanni haala sanirra jiraniiti addunyaarraa boqotee jedha. Maalirra? Kamatti walakkaa seenee beekadhu osoo jalqabarra ibsan godhin. Maalirra jiran? Akkuma beekamu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa addunyaa tanarraa boqotan, gaafa xumuraa, salaata taraawiixaa haala ummanni adda adda salaatuuni kan ummata dhiisanii deeman. Kaan garee waa xiqqoo wajjin, kaan kopha bee, kaan namuutu adda addatti faffaca'anii gare gareedhaan salaatan jechuu. Haala isaan kanarra jiraniin ergamaan Rabbii gama aakhiraa boqotan. Ibnu Hajar al-Asqalaaniin Fatxul Baarii kitaaba jedhamu keessatti maal jedham? أي على ترك الجماعة في التراويح، haala ummanni salaata taraawiihaa jamaa'aadhaan salaatuu lakkisee kopha kophaa salaataa jiraniini ergamaan Rabbii addunyaarraa boqotee ja'a. طيب، Ibn Shihaab jecha isaa itti fufee maal ja'am? ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر. Ummanni adda addaan salaatuun isaanii kun ergamaa Rabbii boodaas itti fufee, zabana Abu Bakrillee dhufee keessa darbee, hanga zabana Umar ibn Khaxaab illee hanga tokko Hangi tokko hanga dabarutti ummanni adduma addaan salaataa ture ja'a salaata taraawiihaa kana. Subhaanallah. Jecha isaa itti fufee haasawu kana itti fufee Ibnu Shihaab maal akka jedhu gaafa dubbatu Abdurrahmaan ibnu Abdin Alqaarii namni ja'amu dubbatee maal ja'a obboleewwan keenya sirriitti hordofuu qabna beekadhaa bakka tana laaftuu waan bira dabarruu miti maal ja'a خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه ابن شهاب جا عمر بن الخطاب ولين قد بئ إمال جلقبي جا ليلة في رمضان إلى المسجد إيستي إمال جلقبا قام مسجدا ديمو جلقبني فإذا الناس أوزاع متفرقون يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط. أرجتني أنا في عمر بن الخطاب ولين بانجا قام مسجدا إمالة تاسفني جا قافت دفني مسجدا جينيو أمني akkamitti salaataa jiran kaanis kophuma isaa achi dhaabbatee kaanis kophuma isaa as dhaabbatee kaanis nama lamaa sadi jamaa hanga tokko waliin moggaasan dhaabbatee adda addaan salaataa turanii ja'a gaafa nuti gama masjidaa kana dhufnutti. Yeroo kana Umar maal je'e ja'a inni araa law jamactu haa'ulaa calaa qaari'in waaxidin ani ummata akkatti addaa faffaca'ee namuu kara karaa salaata oofu kana nama tokko kan gartee qur'aana qara'uu beeku qaari'ee tokko nama sirriitti qur'aana hubateeni qaari'ee ja'anii qaari'ee tokko irratti isaan kana walitti qabee yoo akka isaa yooniin akka isaan jamaacaadhaan salaatan godhe hayyee waan gaariidha gaarii ta'uudhaan yaada akkam je'ee dubbate Umar ibn al-Khattaab akkas jedhee ja'a. ثم عزم فجمعهم على أبي بن كعب wanta jedhee yaade kana Umar muratee hojitti jijjiiree Ubayy ibn Ka'ab nama jedhu nama jedhamu maal godhe yani aqra'u saxaaba Ubayy ibn Ka'ab nama akka malee qur'aana qara'uu beekudha saxaaba nama akka malee qur'aana qara'aa ture keessaa isa tokko maal jedhan akka malee beekadha Ubay ibn Ka'ab jechuun nama laafaa miti seenaa isaa gaaf tokko kophatti kaasnee kaasoo nu ta'a aqra'u saxaabaadha inni akka malee quraana qara'uu danda'a Umar ibn Khattaab qaari'ee kana dubbisee akka salaatuun je'ee ajajee isa boodaan ummanni akka itti hidhatanii jamaacaadhaan bakka takkaa salaata taraawiihaa salaatan ajajee hojitti jijjiiree ja'a. طيب maaltu argame sana booda ثم خرجت معه ليلة أخرى halkan isa lammaffaa ergana wali qabaniin booda halkan lammeessoodha waliiniin bee ja'a ammaas imala wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim haala ummanni salaata isaanii salaata taraawiixaa kana imaama isaanii qaari'ee Ubayy ibnu Ka'ab kana duubaan dhaabbatanii oofaa jiraniin nuti dhufnee arginee ja'a amma Umarii wajjin. Yeroo kana Umar maal je'e ja'a? Nicma albidacatu haadhihi ja'an. Unzur obboleewwan keenya. Nicma albidaca bidacaa dubbatan Umar ibnu Khattaab. Ummata addaa faffaca'ee jiru kan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam walitti qabii hin jenneeni beekadhu. Qur'aana keessatti illee Umar ibn al-Khattaab walitti qabee jamaadhaan Ubay ibn Ka'ab akka isaan salaatan haa godhu jechuun hin jirtu. Garuu inni ummata walitti qabee jira. Bifa hojii raawwate kana bid'aadha je'ee yaade Umar ibn Khattaab. Garuu bid'aa tamiree bid'aa gaariidha. Kanaaf bid'aa hoggaa jedhamu wanta haaraa gaafa jedhamu akka waliigalaatti bid'aa gaafa jedhamu wanta fokkotaa jechuu miti yeroo hunda bid'aa gaarii jira jechuudha. Kana maaltu nurraa muwaxxaa imaamu muwaxxaa keessatti maaltu jira ni beektanii? Kitaabu salaat baabu maa jaa'a fi qiyaami ramadaana bakka ja'u keeyyata kana jalatti lafzi kamiin jira nicmati lbidacatu haadhihi nicmat ka duraa nicma kan lammaffaa nicmati lbidacatu aboo bidacaan tun waa gaariidha ja'an ergamaan rabbii ja'an Umar ibn al-Khattaab dhiifama Umar ibn al-Khattaab bid'aan tun waa gaariidha ja'anii gaafa dubbatan jecha gocha isaanii kana saxaaboota duraan kopha kophaa salaatan kana ummata duraan adda addaan salaataa turan kana walitti qabee imaama tokko godhee fi jamaadhaan salaachisee halkan lammaffaa dhufee duubaan laalee aboo bid'aan tun waa gaarii jechuun isaanii kuni bid'aan gaarii fi bid'aa gadheetu jira jechuu namaa kanna. Ta isaan godhan bid'aa gaarii jedhamti. Lakkii kuni bid'aa miti. Duraanuu ergamaan rabbiitti waliin salaataa turanii jidduun lakkisan malee gama boodaa kana dhiisan malee tole dhiisan. Umar ibn Khattaab gocha isaa kana bid'aadha je'ee laale. Garuu bid'aa gaariidha numa bareeddi je'e. Ati Umar ibn Khattaab irra beekta inni bid'aadha inni nuu bid'a je'e ati immoo bid'aa mitii jettee mormita bid'aan gaariin hin jirtu yaada jiru san cimsachuuf jecha bid'aa mitii lakkee kun jettee mormuu hin dandeessu jechuudha. طيب obboleewwan islaamaa قال الحافظ ابن حجر حافظ ابن حجر مالجأ قوله قال عمر نعم البدعة جتشون إساني قني رواية براخيستي أكا قباسة براخيستي نعمة نعمة البدعة جتشون أنجراجع قنا ومون دافو ابن حجر العسقلاني جتشا إمامو جتشا imaama keenya amiira muumintoota Umar ibn al-Khattaab kana gajjabeessuu isaaniitiifi bidaa akka isaan ja'anii jiran gajjabeessuudhaaf. Kanaaf obboleewwan keenya ulamaa'iin islaamaa wooma lamatti addaa baafte. Wanti haarayni bidaa jedhamtu tuni yoonii fi wanta gaarii jala galtee waan gaariidha. Hojjechuun humaan qabdu waan bareedaadha. Yoo wanta gadhee Qur'aanaa fi hadiisa faalleessituuttiin kan nama geessitu taate irraa dhaabbachuudha bidaa gadheedha. Ummanni ahli sunnati wal jamaa'a bid'aan akka waliigalaatti abadan hin danda'amtu jechuu osoo hin taane miizaana qaba. Bid'aa tana fuudheeti hadiisaaf qur'aana irra kaaya ni mizaana. Hadiisaa fi qur'aana kana ni kaallafti ni faalleessiti irraa dhaabbata. Hadiisaa fi qur'aanaa wajjin yoo ka isin wal hin diine ta'e waan gaarii yoo ta'e waan gaaritti shari'aan nama ajaja waan ta'eef bid'aa gaarii je'ee fudhata. Isiniif galee kanaaf ulamaa'iin bifa kanaan lafa kaa'anii jiran. Bukhaariin ammaa saxiiha isaa keessatti an Rifaacata bni Raafi'in nama ja'u irraa odeessee akka gabaasee jirutti maal ja'a? كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم لا لا Wanta haaraa takka argamsiisuun akka waliigalaatti haraamii bid'aa martinuu haraamii hin danda'amtu warri ja'u hadiisa kana sirritti naa waliin gad ilaalaa. Maal ja'a saxaabtichi kun maal ja'a gaaf takka ergamaa rabbii duuba dhaabbannee salaataa turree ja'a. فلما رفع رأسه من الركعة قال سمع الله لمن حمده Ergamaa Rabbiitii wajjin salaataaf gaaf tokko isa duuba dhaabbannee osoo jirru jaa eenyu saxaabticha Rifaa'a nama ja'amu kanaatiitu jaa azurqiin azurq Hadiisa biraa keessatti Bukhaariin akka gabaasee jirutti yoo ka ilaallu ta'e, wallaahi hadiisa kana sirritti gadi fageenyaan oole. Bid'aa jechuun akka waliigalaatti haraamii hin danda'amu. Bid'aa gaarii wanti ja'amtu abadan hin jirtu. Wanti guyyaa keessaa argamsiise tan qur'aanni ittiin ajajin, tan hadiisni ittiin ajajin, wanti haarowni martinuu hin danda'amtu jettee warri cichitee kana qabattu, hadiisa kana sirritti naa wajjin caqasi, maal akka jettu siin eegaa. Bukhaariin hadiisa kitaaba isaa keessatti gabaasee, kitaabul adhaan baaba keessa, kitaabul adhaan baabu fadli طيب. Kanaaf obboleewwan keenya, bid'aan akka walii galaatitti abadan hin danda'amtu. Bidaa gaarii fi bidaa gadhee wanti ja'amu hin jirtu shari'aa islaamaa keessatti. Wanta haaraan, wanti bid'aan takka akka walii galaatti hin danda'amtu jennee irratti cichuun hin danda'amtu. Ajid hadiisa lammaffaa kana waliin haa ilaallu mee obboleewwan keenya. Ati namni bid'aan akka waliigalaatti abadan hin danda'amtu, bid'aa gaarii wanti ja'amu hin jirtu, wanti hadiisaa fi qur'aanaan itti hin ajajamin nuti marti isheetu haraamii inni jettee qabattee jirtu, hadiisa kana naa waliin caqasi, maal akka jettuun si ilaala. Bukhaariin hadiis kitaaba isaa keessatti gabaasee, sahiha isaa keessatti, kitaabul adhaan kitaaba keeyyata ja'u jalatti jechuudha. Maal godha? Maal ja'a jechuudha? عن رفاعة بن رافع الزرقي، رفاعة نما جاء قنا إرى قباس بخارين، صحابة بكمالا، مال جام؟ قال: كنا يوما نصلي وراء النبي، gaaf tokko ergamaa rabbi waliin isa duuba dhaabbannee osoo salaataa jirruuti، فلما رفع رأسه من الركعة، ergamaa rabbi yeroo mataa isaanii rukuuca irraa ol fuudhan, gaafa ol diriiran، قال: سمع الله لمن حمده akkas jedhee ja'a. سمع الله لمن حمده jedhee ol diriiree ja'a. قال رجل وراءه، namni ergamaa rabbiin duubaan ergamaa rabbiitti hidhatanii jiran tokko maal jedhe jaa? Dafee gurbaan tokko achi: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه akkas jee ittana dabalee jaa. Laal, amma ergamaan rabbii osoo salaataa jiranii gaafa salaata rukuu'a irraa ol deebi'an سمع الله لمن حمده jedhan. Isaan akkana jennaan tokko duubaa ka'ee isaanitti hidhatee jiru tokko duubaa maal jedha? ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jedhee dubbate. فلما انصرف، ergamaan rabbii gaafa salaata raawwatan maaltu ta'e laata? قال: من المتكلم؟ Eenyu kan reefu dubbate? قال: أنا، anaatu dubbatee je'een gurbaan. قال، ergamaa rabbii akkas jedhan: رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أولا. Laal, akkas jedhaniin: رأيت بضعة وثلاثين، malaayikaa 30 wayin arge ja'a. Malaayikaa 30 wayi kan gartee ana dura kataba ja'anii wal dorgomaniin agaree jechoota ati dubbatte san, akkas jedhaniin ergamaan rabbii. الله أكبر، الله أكبر. Hadiisa kanarraa mee amma gurbaan kun ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jedhee waan kana jecha dheeraa kana gaafa dabalu, qur'aana keessatti akka dabalu hin ajajamne, hadiisa keessatti ergamaan rabbii dabali je'anii hin jiru. Waan haaraa tokko nam tokko isa dura jecha kana, nam tokko isa dura salaata keessatti akkana je'een jiru jechuudha. Osoo ergamaan rabbii waan salaatu jiranii ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jee sagalee ol kaase waan haaraa argamsiise jechuudha. Isa dura namni akkas godhe hin jiru. طيب, ergamaan rabbii garuu maleekaa 30 fi wayi kan gartee anaa dura kataba ja'anii wal saamaniin agaree je'een. Hadiisni kuni bida'aan gaariin jiraachuu ifaa ifatti nutti argisiisa. Wanti guyyaa keessa argame bid'aan hundi akka waliigalaatti haraama osoo hin taane bid'aa haraam taatu tan gama jal'inaatti nama geessitu jira. Bid'aa halaal taatu tan gama khayriin nama geessitu jira jechuu namaa kanna. Naafisii miti kan akkana yaadee irraa hubatu ulamaa'onni gurguddaatu hadiisa kanarraa akka hadiisni kun kana nuuf kennu dubbatanii jiranii caqasi. Xaafiz ibnu Hajar Rabbi isaanirraa haa jaalatu kitaaba isaa Fatxul Baarii keessatti maal ja'a? Gaafa hadiisa kanarratti ibsa laatu. واستدل به على جواز حبيبي شوشتني يا أخي الله يا أخي شوشتني يا أخي شوشتني يا أخي أعوذ بالله. واستدل به على جواز إحداث ذكر في الصلاة غير مأثور. Agartee akkas jedha. Hadiisa kanarratti ibsa yeroo kannu Hajarul Asqalaaniin kitaaba isaa Fatxul Baarii keessatti gaafa hadiisa kanarratti ibsa laatu maal jedham hadiisa kanaan ragaa godhatamee jira. Ulamaa'onni Islaamaa hadiisa kanaan ragaa godhatanii jedham. Maal irratti? Alaa jawaazi ihdaathi dhikriin. Dhikrii takka salaata keessatti argamsiisuun akka danda'amu of biraa salaata keessa dhikrii takka argamsiisuun akka danda'amu dhikrii ergamaa rabbiitirraa hin dhaalamin tokko salaata keessatti argamsiisuun akka danda'amu hadiisa kanaan ragaa godhatamee jira ja'a. إذا كان غير مخالف إذا كان غير مخالف إذا كان غير مخالف للمأثور ergamaa rabbiitirraa yoo kan hin dhaalamne ta'ellee salaata keessa zikrii argamsiisuu irratti ragaa godhatanii jiranii jaa hadiisa kana yoonii fi waan ergamaa rabbiirraa dhaalame kan hin faalleessine ta'e laala gartee obboleessa kiyya waan ergamaa rabbiirraa dhaalame kan hin faalleessine yoo ta'e humaa hin qabu ja'a waan ergamaan rabbii hin je'in illee yoo ta'e. Kanaaf obboleewwan keenya waan gaarii tokko karaa godhuun akka danda'amu bifa kanaan ejjennoon Hajarul Asqalaanii kana fakkaata jechuudha. Akkasuma ammas Abuu Daawud odeessanii maal ja'a sunaana isaa keessatti Allahu Akbar. Akkasuma ammas Abuu Daawud kitaaba isaa sunanaa keessatti sunana Abi Daawud ja'amu keessatti gabaasee maal ja'am عن عبد الله بن عمر أنه كان يزيد في التشهد وحده لا شريك له صلاة قيس أسجراني جاء عبد الله بن عمر قباسم عبد الله بن عمر جاء كان يزيد في التشهد تشهد التحيات قافتا تشهد خنخيستي وحده لا شريك له jecha jedhu kana jechoota kana dabalee jira laalamma waan haaraa takka fide zikriidha garuu isaatu achi keessa dabale nam tokko isa dura achi keessa dabalee hin jiru yoo ka dabalu ta'ellee ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam akkas godha akkana godha hin jenneen ويقول أنا زدتها إني مال جأم وروى أبو داود أماس حديث براخيصة حديث أبو داود كتاب إساء سنن أبي داود كتاب إساء وروى أبو داود أكسم من لي حديث براقا أبو داود قباس خيستي عن عبد الله بن عمر أنه كان يزيد في التشهد عبد الله بن عمر جتش ربي سان الرهاجالته Tashahuda keessatti attahiyaataaf gaafa taa'u gaafa teenyu ni jira miti. Attahiyaataaf gaafa taa'u tashahuda keessatti wahdahu laa shariika lah isa ja'u kana jecha kana dabalee jira. Quraana keessatti ittiin ajajamne, hadiisa keessatti ittiin ajajamne dabalee jira jechuudha. Waan haaraa argamsiise bidaadha kunilleen. Nam tokko isa dura je'ee hin jiru jechuudha. Abdullahi Abu Daawud kitaaba isaa sunanu Abu Akkasuma Abu Daawud kitaaba isaa keessatti sunanu Abu Daawud akkasuma Abu Daawud kitaaba isaa keessatti gabaasee maal jedham عن عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر irraa maal jedha أنه كان يزيد في التشهد التحيات gaafni teenyu ni jira miti التحيات kana keessatti tashahuda keessatti وحده لا شريك له jecha ja'u dabale ja'a bidaadha tunis waan haaraa ergamaa rabbii ittiin ajajne quraana keessatti illee akka inni godhu waan ajajamee jiru miti jechuudha obboleewwan islaamaa waan haaraa takka argamsiise waan haaraa takka dabale jechuudha. ويقول أنا زدتها أناتو دبلي waan haaraa takka ilaal daballiin jiraachuu waan takka ni dabalta ni goota ni raawwatta ni uumta laal waan takka gaafa argamsi argamsiifte wanti ati argamsiifte bid'aan ati argamsiifte tuni bid'aa ta'uu ishee qofaaf jibbamuu osoo hin qabne waan gaarii taanaan gaariidha. Ana zittuhaa jee ittiin dhaadata laa anaatu dabale ja'a. Waan itti sheenaayoo miti bid'aa gaariidha waan gaarii waan taateef. Wanta gaarii argamsiise waan ta'eef. Yoo immoo bid'aa wanti ati argamsiiftu wanta gadhee taate bid'aa gadheedha. Bid'aan bifa kanaan addaa qoodamte obboleewwan islaamaa. وقال النووي في كتاب تهذيب الأسماء إمام النووي كتاب تهذيب الأسماء واللغات جاء مقيستي مال جاء أفان سانيتين مال جاء البدعة بكسر الباء في الشرع لا بدعة بجنة قافة كسرة كرانو البدعة البدعة jennee gaafa qaraanu jechi kun akka shari'aa islaamaatti ihdaasu maa lam yakun fi ahdi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam hiika itti kan nu jira qeebadhu bidaadhatti hiikaa kan nu jira imaamu nawaawiin kitaaba tahdiibul asmaa wal lugaat jedhu keessatti إحداث ما لم يكن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وانت Zabana ergamaa Rabbii keessa hin jirre takka argamsiisuutu bid'aadha ja'a. Laal. Itti fufee Imaamu Nawaawiin maal ja'a abbaan Riyaadu Saalihiin maal ja'a itti fufee wanti tun ja'a munqasimatun ilaa hasana wa qabiiha. Gadhee fi gaaritti addaa qoodamtii ja'a. Wanti zabana ergamaa Rabbii keessa hin jirre argamsiisan tun argamtu tun bakka lameen kanatti addaa qoodamtii ja'a. Nu galu qaba obboleewwan keenya. Bakka lamatti addaa baasee jira jechuudha. Bid'aan gaarii taanaan gaarii maaliif dhorkita? Bid'aa jalloo taanaan jalloodha. Bid'aa jalloodha tan azaabatti nama geessitu irraa fagaatta. قال الإمام الشيخ المجمع على إمامته وجلالته وتمكنه في أنواع العلوم وبراعته إمامni cimaan imaamni jabaan kan beekumsa isaatiif culamaa'onni baay'een ragaa baanii jiru bahaniifii jiru gosoota beekumsaa garagaraa akka inni akka maletti hubatee jiru culamaa'in kan ragaa bahaniif Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Abdissalaam namni ja'amu maal ja'a haa ilaallu. Kitaaba isaa Alqawaacid kitaaba ja'amu qaba. Kitaaba kana keessatti maal ja'a? Caalimtichi beekamaan ulamaa'oon hundinuu gosoota ilmi garagaraa irraa akka inni dhugee quufee jiru akka inni akka ajaa'ibaatti beekumsa qabu kan masakaraniif kan ragaa ba'aniif kun maal ja'a? Albidacatu munqasimatun ilaa itti fufuu deema. Bida'aan bakka haganatti addaa baatii ja'a. Maal bakka tamiif tamitti? Waajiba bida'aa waajibaati jira, bida'aa muharramaati jira, bida'aa haraam jechuu. Bida'aa manduubaa jira, bida'aa makruuhaa jira, bida'aa mubaahaa jira. Akkana dila kanatti addaa qoodamti bida'aan jechuu. Sigalee? طيب amma insha Allah fakkeenya booda irratti waa xiqqishoo irraa isiniif tuttuqa. Qaal itti fufee maal ja'am? والطريق في ذلك أن تعرض itti fufee maal ja'am? قال والطريق في ذلك أن تعرض البدعة على قواعد الشريعة. Akkamiin beekuu dandeenya akka isheen bidaa waajibaatti bidaa waajibaa taatu, akka isheen bidaa haraam taatu, akka isheen bidaa manduubaa taatu, akka isheen bidaa makruuha taatu, akka isheen bidaa mubaaha taatu akkami beeynaa isa ja'uuf bidaa tana fuunee ulaagaalee miizaana madaalli shari'aa irra finnee kaa'uudhaanii ja'a. Hogga mizaanne فإن دخلت في قواعد الإيجاب فهي واجبة. Yoo qaa'idaa madaalli waajibaa keessa kan galtu taate waajiba ja'a. Fakkeenyaaf yoo ati waan kana raawwatte malee laal waan nu galuu qabu nu galuu qabdi obboleewwan keenya. Laal amma bid'aa waajibaati moo bid'aa manduubaati moo bid'aa ibaahaati moo bid'aa makruuhaati jennee adda baasuudhaaf madaaluu qabnaa jee shari'aa irra finne. Yoo baaba gartee ulaagaa ijaabaa jala galte fahee waajiba waajiba jennaan. Yoo qawaa'ida seera ulaagaa tahriimaa jala galte haraami jennaan. Yoo manduuba jala galtees manduuba jennaaniin. Yoo karaa jala galtees makruuha jennaanii. Mubaaha jala yoo galtees mubaaha jennaanii je'ee dubbate jechuudha. Intaha kalaamu Nawawi. Gabaabsitiin dubbadhe. Dilas ibsa irratti godhuudhaaf yeroo itti fayyadamuufiin irra ca'u jira. Imaamu Nawaawiin akkas ja'a obboleewwan keenya. Bidaa gaarii fi bidaa gadheetu jira. Kanaaf bidaa gaarii hojjenne bidaa gadheerraa wal dhoorguu danda'uu qabna malee akka walii galaa itti nuti eenyu jara kana caalaa beeknaa? Hin beeknu. Kanaaf waan guyyaa keessaa argame martinuu haraami jennee uummata mormuun dura sirriitti hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Ibnu Caabidiin fi raddi al-muhtaar maa nassu raddu al-muhtaar kitaaba ja'amu keessatti maal ja'a? Ibnu Caabidiin fi raddi al-muhtaar ala ad-durri al-mukhtaar kitaaba ja'amu keessatti maal akka ja'u waliin haa ilaallu. Maa nassu akka inni afaan isaaniitiin jee akka isaan ja'an haa ilaallume. Faqad takuunu al-bid'atu waajiba. Bid'aan darbee darbee bid'aa dirqamaa ta'uun malaa ja'a. Ta'uu danda'a ja'a. كنصب الأدلة للرد على أهل الفرق الضالة. Foormuulaa haaraa kan gartee ummata firqaa garee jallinaa irratti ittiin deebistu foormulaalee garagaraa uummachuun bakka tanatti waajiba. Akkanaa kanaafaadhaaf bidaa waajibaa'uu jaalaal. Bidaa dirqamaati. Foormulaa haaraa tokko uummattee uummata bidaa irratti kan ittiin deebistu uummachuun waan haaraa argamsite foormulaan kan nam tokkos duratti fayyadamee hin jiru. Garuu ammoo ati akkasitti yoo itti fayyadamtee uummata kanarraa deebisuu uummata islaamaa warra jallisuuf qophaa'u kanarraa kan difaa yoo ka gootuuf ta'e kun asitti waajibaa'uu jaalaal. طيب و Watacallumi naxwi lmufhimi lilkitaabi wassunnah. Akkasuma ammaas fakkeenya bid'aan gaafama wanta taate isa jiru laaluu deema, gaafam waajiba taate. Naxwii fi laal, naxwii kitaabaa fi naxwii hadiisaaf qur'aana akka nuti hubannuuf sababa ta'u kana barachuunis silaa bidaadha. Naxwiin gaafa rasuulaa hin jirtu. Naxwi jaamee kitaabni ammaan tana qara'amu kun hin jiru ture gaafas. Uummanni afaan isaanii keessa jajjaboo waan ta'aniif ulaagaalee amma nuti kitaaba irraa qaraanu kana, naxwii kana, sarfii kun kun hin jiru. Garuu akka quraana fi hadiisa sirriitti gadi hubattuuf barachuun dirqama bakka tanatti.